الحمد لله ملك الديان شكرين كيتي يا ربي الله يا رحماني أركان الرقبة وقان نجينياني ولتنو في الديك نجرينياني السلام عليكم يا جماعة إخواني أهل لا إله إلا الله هندم تجزني كم فقو كني هو كن دقيسني بقى ربنا الرانق يمري كيسني ميك الدنيا الراق لكنك كيسني ربي سني فدير سمري كيسني سني فكجيلشو جرينيا كيسني إن شاء الله مرادس نجزني إذني رب العالمين نترارمي أموتي زلالمي. السلام عليكم ورحمة الله كوغان نغاي الحمد لله ميقتا سيغلي فإنا لله كنت مريد ميغرفو لله غلن كيم بدين الحمد لله غلن كيم بدين الحمد لله garuu komeen qaba onneef garaa kiyya anoo bara baraan qophaan taa'e hiyya maaliif akkas ta'e maali hireen kiyya rakkadheen fagaadhee dhabe lammii kiyya yaa rabbi gooftaa koo ansumatti niyya qajeelchinaaf tolchii hiree jiruu kiyya qajeelchinaaf tolchii hiree jiruu kiyya akkam nagaa jirtu warri biyya halaa warraaf maatii irraa fagaattan halaalaa nu guyyaa gammachuu keenya dubbiin faallaa jiruun biyya namaa injabaata haalaan ofsii utubduudha ofsuudhuma caalaa ofsii utubduudha ofsuudhuma caalaa akkam nagaa jirtu warri biyya keessaa dhiiraaf dhalaan jedhu baga waggaa geessan siniif jiruun tolte jirtu maatii keessaa qananiistuu duniyaa haadha waliin teessa an fagaadheen jira biyya namaa keessaa yaa rabbi gooftaa koo yoom maatiin nageessa yaa rabbi gooftaa koo yoom maatiin nageessa nyaadhee dhugee quufee uffadhullee haaraa gammachuu hin qabu onneen kiyya naara fagaachuun jaallanne imaamaa si dhabee rakkoo jireenyaatu dirqamana qabe biyya irraa bahee ansirraa fagaadhee yoon dhabetti dhiisee yoon argadhe nyaadhee ifaatii ormaatiif jechadhaa habaadhee kunoo waggaa hedduu dabarsee jiraadhee sila maalumaafan ansirraa fagaadhe gara yaada kiyyaatti nachini singeessa meena dhaggeeffadha walna dhageessisa diini namaa naadha kan jedhu hadiisa kanaaf eegaa turan ummanni galeessa akka titiifatan taarika todeessa mee tokkoon dubbadha waa'ee jaraa keessa qalbiin na dhagahaa yaa jamaa obboleessa seenaa dhiira rabbii gootuwwan kaleessa jara diini islaamaa babal'ise keessa. amma sirra jiraatan silaayyuu namaan galuu kan qabu hisan qabne fuduyyaa haa qaluu miskiini nyaatee dhugee akka gammadee galuu qabeenya keessan dachaan rabbiin siniif dabalu rabbiin si haa taasisu nama gammachuu gaariin addunyaa irraa galu jiruun duniyaa gabaabduu guyyaan sa namaan galu waggaan kun gammachuudhaan hundumaa haa simatu kan barate xumuree digirii haa fudhatu kan qotate argatee callaa dachaa muratu kan daldales bu'aansaa indoosa haa dhuunfatu kana deemes gammachuun bakka yaade qubatu kan fuudhes waliin horee ilmaansaa haa baay'atu kan jaallate jaalala jibbaan isaa baqatu kan akka waan jaallatee fi waan barbaade argatu kan hidhame hiikamee maatii isaatti makatu kan falmate milkaahee mirga isaa haa argatu sabni koo cunqurfame bilisa nuuf haa taatu gammachuun bara baraan dachaan nuuf haa baay'atu waan kadhanne haa argannu rabbitti waan jabaatu alhamdulillah rabbii waggaan nu geessee har'aa wal eebbifna lammii koo maalumaaf wala baarraa meeqata sirraa galee harkatti dhumee carraan waan balleessine hundaa suutarra waliif tarra anasittan gabaabsaa sinitti hin dheeressu kan dhaggeeffattan hundaa rabbiin sina milkeessu anaafis rabbiin kadhaa dhaamsi koo sina geessu akka karaa isaarratti rabbiin koo na milkeessu umriin bara kana silaayyuu gad hin teessu kan boriitiif naaf kadhaa rabba akkana milkeessu kan dhufuunis nu gahee wal nu haa agarsiisu alhamdulillah jennee shukrii isaa jabeessu makluuqni uumamte hunduu amma tokkoon isaan geessu ajaa'iba dubbatamee numni keessa seenaa tokko naga yeroo dhiyoo keessa mucaa ajaa'ibaa taabiyoota keessa kan umriin isaa waggaa 17 keessa dhageenyu qalbii rafenuu dammaysa rabbiin nu haa dammaysu hirriba kana keessa akka seenaa gaarii hojjennu kakaleessa nu gargaariin dandeessa yaa rabbi yaa rahiimii nutti araaramii mootii zalaalamii silas dubbiin afaan